Ka shugguxiin dhaanii hin ajjeesin. Miliyoonaan deema ati miliyoona maaliitiin deemta? Duuba isaan gurraalee shilingiin takka illee guddoo akka ta'an. Anti ana fuudhee miliyoona akkam akkam jetta. Biyya alaafinatu hojjettu. Bu'aa tokko arganne rakkoo keessa seena. Si gargaarere IT kana keessa laffa'ee si achi dhaqee maallaqa IT keessa fuudhu. Ifumarra hoosa gadhaa itti biraa dhufte iyyuu itti fixishii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan fayyaa keessanii nagaa keessanii an nagaa qabaa yoo lafa jette viidiyoo tokko dalaguu deema inshaallah. Piraankii dalaguu deema piraankii namni irratti dalagulleen fooziyaadha. Namatu alarraa maallaqa isiitti ergee jechuun isiin ID waan hin qabneef ID kiyya irratti ergame maqaa kiyya. So maallaqa narratti ergame kana dhaqii naa fudhu naan jettee maallaqni guddaa hattuu narraa fudhate jedhee si maraachisuura hanga dhumaatti hojjetanaan jedhina yoo piraankiidha xiqqoo rifachiisa isin nunatti taphattii miire anillee itti taphadha so maallaqa san fuunee walumaan deebinee piraankii si goona na wajjin tura sa'a narraa deema. Akkuma argitan amma baankii dhaqee jira bakka baankii jira so xiqqoo maal warafa laayina qaba so akkasii eeguu ture maallaqa fuudhee jira kunoo. Maallaqa gara 30,000 wayiiti. Yaa baay'ee guddaallee ta'uu baatus baay'ee xiqqaa miti. Yaa yoo bade nama rifachiisaa miire akkasitti maallaqa kana fuudhee bahaa jira amma so achumatti wal agarra. Bahee amma mana gahee jira. Garuu amma wanni yaada nan ta'aa jiru akkamitti kaameraa dho'ifadhaadha. Innaa kaameraa akkamitti isiin mana jirti isiin mana jirtu kaameraa akkamitti kaa'adhaa eessaa mana ta'u jira. Hai. Barri illeen cuftan isaa. Mee maaman. Mee maaman. Ee dhufee. Foos bar achillee warafaa ture. Alla Friday dhiisimee akka malee warafaa ture kaasii jaamni gizee deemullee. Ee ta wannallee jaama qabaa ture maali? Karaallee jaama qabaa ture. Duuba karaa 12 asii asee ta karaa 12 dhiiseetiniin achi wannaa dhaqee bar maali kana natti hin himtu? Eegi mee takka. Maal godhu jirta? Foozii eegi mee takka. Homaa hin taane eeyyee. Ee, homaa hin taane. Mee ati maal amma atiin maal godhu jirta isaa? Keekii barsii bita jedhee ture nama. Kan fide kan jiru. Bareedadha. Bareedadha. Maal taate? Maal taate? Maal taane? Waay. Maal taate du? Shukuna walaate? Maal isaa walaala fuuldura dhiisnee. Maal taate ree? Maa aarta? Maaltu maal ta'e? Aarii miti bakka ishee. Akkamitti akkasitti immoo hin beeku ani. Maaltu maal ta'e ree? Maal dubbattu waan taate? A'uudu billaahi. Maal? Maal taate? Wanti isin idaaf jabanaa irra kaa'ee dhufe maal taate? Foos atiin maal ammoo walaa harkuma kiyyaan uff. Akkamitti akkasitti himu hin beeku bar. Maaltu maal ta'e akkanatti himtu hin beeku waan dura namatti himanii ka'anii akka itti wanni jedhan itti wanni jedhan maaltu maal ta'e? Nama du'e? Halaafinnata akkana fudhatuun kiyyaa yoo natti natti wannaa jedhu. Aha alaafinnatu hojjettu. Jechuun uff dhiisuma yaa rabbi kiyya dhiisuma miti ayyee laakiin. Jechi maal taatee laafinnata maaltu maal tahe? Jechuun anummaaniyyuu jechuun hin beeku bakka akkamitti akkasitti hin beeku foon. Ati ammoo dinuu nama aarsini dubbadhu waan dubbattu maaltu maal ta'ee waan taate dubbattu isheeti. Namaa wallatte. Namaan maal walloo namaani miti. Namicha baankii an dhaqe baankii karaa kaaniin dhabee beektaa kaan kachiisan. So BBS hin dhaqe. Maal beeka dubaree bakka namicha dhiyoo tana shugguxiin itti dhayan san natti fakkaata baankii san ta'e hin beeku achuma birrii fuudhee waan bahu hattuun kama dhufte an awwal as keessa kaa'achuu barbaadee ture boorsallee sanarraa fudhatan. Shiita keessa kaa'adhee akkanatti shiita akkana na harkaa galchituma birrii fudhateetuma na harkaa lixa. Mee maqaa rabbi jedhe. Iddoo isin qalladiin kaatee beesee namaa. Aboo dhugaa natti himaa Si qalladii. dhugaan natti himi maal foos ani birrii osoo akka qabu. Fudhataa fudhataa dhillee. Aksan jettaatiin ani irrifadhee iyyuu namichi akkana jennaan silaa akka dhiyoo sana namicha ajjeesan san shugguxii itti qabanii an dura qalbii san na sodaatu jirti. Hin beekaa miiree as keessa hin kaa'u yoo fudhatanii Amma duuba fudhatee dabreenii. Ani maalumatu ID kiyyaan fuudhiitii itti kenni naan jedhe. Ati ID kan keetii bootta ana naa boohi malee beesee namticha namaa Firdoos. Kunis maal rakkoo qaba waan kafaltaa birriin maal ta'an. Eessaa fuudhee kaffalaanii birrii Firdoos maa qalladda bannaati ishiin eessaa fuudhee kaffalaanii beesee qaba ammaan kan. Qalladu miti wayii beekaa fuudhee itti kennee foozaan birrii kana birrii fi. Duuba amma fudhatanii dabraniini. Lakki dabraniini maal jechuu isaa birrii fudhatanii na harkaa asin jechuun jira bar. Hin beektaattu biyya kana. Firdoos duuba amma akkam godhaanii. Ay ati maal rakkatte foos anaa kaa cinqamu jiru ana. Ati maaltu si cinqayyuu ana malee kaba rakkoon wanni nuti seen namtichoon namaa borga nama qaxqadhee lubbuu kana na hudhee sabbaqii ati fida beesee qabullee maraa fixee manatti. Maan beekta miiree bakka attuu fudhate jennaani. Hay. Duu hattu fudhatee namni alaa nama amana namni alaa waan atin hattu sisi hayyu simayyuu waan ammoo atin fudhattu sisi haati. Waay rabbii kiyya idaa kana. Allah duru ana malee kasi amanee si argate si nama fayyaa hin qabne. Mee baagiin osoo deemtu baagii keessan keettu maal gochuu duraan? Baagiin agartaa mi namicha baagitti soo qabatee hin deemu shugguxiin dhahanii baagii irraa fudhatanii. Duu ati waan akkasii shugguxii si dhahan jetteeti na baagii kee Duuba qabde. birri ati baankii seenuu kee malee birri hagamii akka baastee hin beekani as keessa yoo kaa'e yoo kanallee fudhatan haa fudhatan jedhee an shiita keessa kaa'adhe. Amma rabbi si manna godhe har'a. Amma duuba ati baagii keessa kaa'uu dhabdee achi keessa kaahattee shiita keessa si Na fudhatan. argarree na argarree hin beekan mala baankii sun akkuma ati beektu sana namicha achii maallaqa namni takka quba hin qabne birrii fudhatee osoo achi keessaa gabba'u shugguxii Suuni dhahan. miliyeenan deema ati miliyeena maalitiin deemta? Duuba isaan gurraalee shilingiin takka illee guddoo akka taate hin beekta miti. Hay ani numaayyuu wallahi alhamdulillah jedhe sababnis ka shugguxiin dhaanii hin ajjeesin. Hasbunallah shugguxii shilingii 30,000 shugguxii si dhahan. A'aa 30,000 xiqqaa. Adamni Ati shugguxii kaa'aa. sadiif na dhahan jettee as kee kaattee tumma shiita keessa qallaale akkasii fudhatee tara namichi. Way yaa rabbi kiyya. Amma duuba akkam goon? Maal beekaree warra akka goonu yoo gabbaalee tanii. A'aa firma madaabaraa wayii na soqiree ofirraa fadde akka dhadhuutiire. Akkas wayyaate afadaali beesee namticha nama isaa fidee kaffalaa fansaa kana. Ani maalumatu fuudhinaan jedhe maaltuma naan Ati bakka barbaaddetti ergisiifatuu hin dandeessa. An akkanarratti ergan maal godhaa godhe. Maaltu Jamal maal ana godhe. malee ana malee maraattuun ana kasihii fayyaa hin qabne si ergatu maraattuun ana. Siifoos maal balleessate anaa rabsita birrii baddeettee naan lubbuu xiyyattu bakka nagaa hin galte naan Lubbuu maal si godha shilingii 30,000 jedhanii maaltu shugutii si qaba. Isaan beekami waan xiqqoodhaaf jennee lubbuu namaa dabarsaa jiran. Hay bakka nagaa hin galte. Sodaatee kennee hin jettu haga si firraa beesee namaa. Isaanii wajji dubbadha. Isaanii kenni sonaa jedhanii nuti kennaa malee isaanii humna narraa fudhatan. Ammallee akkasuma jedhe isaan kenni jennaan inni osoma firraa. Duuba hin du'a hin du'a. Fuutee hodhattee Hin du'a duuba. Maa biyaas gimmaashumarraan dhoksin maal si qaba Ahaa irraa gimmaashumarraan dhoksin. zarazzaree addaan fuudhee addaan qoodee kennaaf akkamitti irraa dho'isa. Haga dho'isu qabu bara haga namni hin yaadne yaada as keessa kaa'adhee baran. Shiita keessa kaahattee. Inni as keessa kaa'uu Bareeddu suutee. boorsaa inni marree. Kanaan malee namtichi iyyuu. Mamaa dabbaa kiyyaa ta'an maalumatu waan namaa keessa na seensisu jammara. Maali ana malee gaafuma sii wal baradhee lafa badee. Gaafuma sii wal baradhee lafa badee siin jedhee bara. Ana maraatti kasi argatu ammoo nama si nama nan geen. Amma maal goota mee amma fudhattee mi warreetii bakka maal goota fi deebisuu dandeetta maal turraa si bochisa. Ani kuma isaa fuudha fuudha isaa fuudhee siniin kafala birrii Mataa kana. baraa fattee kadhannaree waliin tetteenne bakka mirca biraan qabnure. Yaa Rabbi maal dabbaa. Iddoo isin qalladda wallaahi. Maa goota maal polee tanate ammoo iyyuu birrii gaggattee dhuftee beesee namaa muluu na nyaachistee dhufteeti namtichoo namaa barii borga nama waan adda walee sabbaa kiyyaatti fidaatiin beesee kaatiin polee isiin jettu ammaan kana deebiteeti. Hee maal naa jettu dillee? Waay waan lolli. Yaa Rabbi kiyya koo ta'anummaa. Iddoo isaa natti bobboohin dhageetta. Natti hin boohin bakka abaddeemi. Waan goonu hin jirtuu miti. Natti hin boohin. Laakiin ammoo tiniyyuu makkoosaan kan keetum har'allee borillee wanni an godhuu danda'u takkallee hin jirtu. Laakiin ammoo yoo namarraa liqeeffannu jiraate Eessa? namarraa liqeeffanne maybe meeshaa namaa ergineef isan booda yoo arganne Namarraa liqeeffannee eenyu nu liqeessa birrii? Duba isa Namni fuudhee- nama waa qabuuf liqeessa. Maal qabnaa namni nu liqeessa birrii? Si qabsiisna ree. Foozati qal'oo jirtu. Wallaahi akkam goona ree ishee akkam godhamee ani? Kafala birrii. Hin beekami kana dura Na kafala jettee itti himtee, na kafala jettee itti himtee akkasitti irraa fuuna ree nama wayii kaffala fuudhee jettee ati liqeeffanne. immoo maal rakkatte sababa kee anuma idaa keessa kana dura illee birrii 10,000 hin beektu fuutee nambara dogongortee natti ergisiistee birrii sun badde. Ani qoy ani homa birrii sitti natti ergan kanarraa natti hafe hoo. Siiree, siiree bar Si sii ati immoo eeg ati barra koonte waan tokko natti fayyadamte. Amma ishii dhaqaa biraa sana nan balleesse dhuga amma tana nan balleesse. Duba Makkoo anuma isaa anuma waan waanuma namaa keessa silaa seenu baadhee akka beektu osoo gooteeti. Ani ni wayi silaasi kana dha ID kiyya wanni paaspoortii kiyya dhabameef malee. Nama dhabameef malee amma duba maal amma sun bu'aa qaba. Waay yaa rabbii kiyya. Foos bakka atummaa namarraa liqeeffadhu miti akka goote Ani eenyu liqeeffadha Firdaus mee eenyu namni nama waan haa liqeessu sa'a kana. Abbaa matee irraa liqeeffadhu ati maal goota duubaan akka abbaa kiyyaa ta'a. Mee eessaa fuudha maallaqa kan? Amma duboonni takkallee dhimma ijoollee namaa kan dhuftu waan godhuun illee hin jirtu. Duubatti maallaqa namaatiin waa godhuu deemta silaa. Hiyyooree sila ani hin beekseen hanganaa dhuftuuti gimmaasha sanuma keessa baaseeti waa godha jedhee yaaduu tureetiti. Maallaqa namaatiin waa godhuu yaaduu turaallee jindee duuba akkam godharee namni harkaan qabaanne waanuma harkaa qabu fanni jedha fayyadama. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Allah yaa Rabbi kiyya simanna godhe. Isi amma ishee amma akkam godha mee mee ishee eenyurraa liqeeffadha mee eenyurraa fuudha mee eenyu beekeetiin eenyu naa kenna amma. Foosii akkuma jette gabbaanii kakkadhannaa afannee. Wallah. Maal goona ree? Eenyu nuti kenna nama dhiyoo kana birri 10,000 akkasi gatee birri 10,000 isaan narraa kafalee ammallee 30,000 meeqa gatee 36,000 uumama kana gatee ammallee narraa kafal jedhaani. Hayi isaayyuu mataa dhukkubsa. Duuba ishee amma eenyurraa fuudhame mee anummaan eenyurraa fuudhee namicha nama sanuu osoo bar nama Itti namarraa namichatti bakka hin beekne hattuun Naayiroobii hin beekate akkanatti birri mucattii fuutee bahanii jirtu hattuun irraa fudhattee isumaan nurra waa qabaami Sanuu bar. isumatu biyya alaa jiraami nurra nu baqataa biyya Taatullee hoo kanaati nu waan akkam gargaaru ree. jedhee ila baaseeti namtichoo nama achiiti dawwalee waan dhimmee birri xaftu alii jedheen itti Anatu hima. itti hima anatu itti hima anatu itti hima bilbila isaa naa kenna anatu itti hima birrii akkan harka fudhatanii agartee yoo rabbiin sodaate yoo rabbiin beete ati anumaan qabuuti simaan waa qabaati birrii kana agartee yookiin hin gaafatin yoo haa Firdaus namni akkamisi amana akkamisi amana namni borii bor Ni kakadhaaf quraana kakadhaaf. Quraanaan kakattee waan fete kakattee duba inni maali sii beeka itti waan itti kakattuun nama kamisi amana akka jedheetiin dhugaa rabbii. Seeti maa qalladdati namni eenyu yoo taate amsi yoo si taate nan amantu ammaan kan waan si dawwale beeksisa ati natti ergite sun hin baddee waan siin jedhe nan amantu. Amma kanaafuu hin baddeen sin jedhe kan nan amanne jechuudha. Ana immoo ati taate siin jedhe an beeksisa. Akka waan nan amantu jechuun bar faallaa natti mujjirta. Nan amantu amma waan birii sana fudhadhe sitti fakkaata foon. Yaa rabbii kiyya kaaliqa samaawaati wal ardi maaliif beeka yoo osoo fudhatte amma si fudhatte siin Laali jedhe. ka maaliif beekatti ati bara na shakku jirtaa hin foon. Laa ilaaha illallah jechi eega maaliif beeka siin jedhu. Maal Beesi jechuun an na am shakku ala jiraadhe. jirta. Maaliif beeka amma agartee birii sana harka fudhatanii kanaayyuu atu na shakkutti jirta. Kwaani ati nattu siin jedhu jiraani. Duuba maarra jette anuu osoo taate si taate ana taate sitti dawwale atuu nan amantuu naa jette. Ee kaaree lafa alaa Duuba jiraadhe ati siin ani waan jedhe. amantuuf taa'ee sitti mujjira barshii. Ati dammooti lafa alaa Amma lafa alaa sitti mujjira fakkeenya siin jedhu jira yaa Sama mucayyoo. maaree fakkeenya ati fakkeenya jetta malee anumaan jechuu jirta. Iddoo isaatti na soo akka fedhan iyyuu warri nama amantuuti abboo waan wallaahi waan siin jedhu hin beeku ani. A'uuzu billaahi waan namni siin jedhu waan waan namni sitti himu maraayyuu waan ati akkana garagalchitee hiiktu kan hin beeku maaliif waan namni waan namni akkana daaretti sitti himu akkana oofta si ati. Akkas ooftan hin foos akkas. Maali ree amma duuba ani beeksi fudhate siin jedhee waan isitti siin jedhee. Duuba beesin baddee mi'eega baddee bakka baddee. Bakka ree eega baddee hin kaffalla ree gimmaasha gimmaasha soqnee. Gimmaasha gimmaasha waan kafaluuf maali ID kiyyatti ergisiistee raawwattee birrii ID Eenna taate ani faayidaa kan kan argan asii deemee achii dhaqeetiin maallaqa kana fuudhee kaattuu mataa dhuftee nan ajjeesii maallaqa kana fidee maallaqa kana silaa akkasii silaa sii kenna. Garuu hin dandeenye osoo du'e illee immoo du'e agasi. Kanaafuu ani immoo ID kiyyatti fayyadamtee rakkoo uumame jennaan gimmaasha gimmaasha kafallanaan jetta. Duuba isaa fuudhee kafalaan idaa qabaan ID kiyya ID kiyyaami. ID kiyya ID kiyyatti fayyadamtee ni nimi ka maallaqa kana fuudheen. Firdoos isaa fidaa kafalaaf duubaan hin beeksisan namticha. Duuba akkam ta'e naan jettan duuba idaa qaba bareedaan qabu foos birrii kan dhugaa dhagate badiidha. Akka gate immoo nama hattuu narraa fudhate malee ani beekaa hin ganne. Isin tun haja narra faayidaa narra faayidaa dhufee ID gadi maallaqa kana naa fuudhan jetteeni. Ahaa ammaan kana ilmaa faayidaa tiyya waan taateef gaggatteere. Gaggattee miti kaalaa waan ati jettu. Maal ta'e maal akka jettee amma akkasuma jedhu jirta bara ammaati. Hattuun narraa fudhate malee ani beekaa hin ganne maallaqa kana. Garuu maal gimmaasha A'aa, gimmaasha super, waan ani jechuun amma of duraa fuyyuu waan tokko naa godhan jette yoo waan san waan sun agartee ani beekaan balleessii wanni sun kabadu taate ani itti gaafatamummaa gimmaasha fudhadhaa jechuudha. Maal idaan kiyya? Maal idaan kiyyaa miti Firdoos waan kana ittiin agartee ittiin deemtee ittiin responsibility fudhattee ittiin mas'uulummaa irraa fudhattee jedhimi kanaa fuudhuu deemte. Ee kasii fuudhuu Kaleessa danda'u waliin deemte beekaan jennaan hin deemtu hin deemini anuu fuudhee dhufaa naan Ani jettee. fuudhee dhufa duuba ID'n kiyya wanni marti kiyya ati maal gootaa laffaataa fi malee ani waan biraatti fi miti. Inni ajoomman kana maaliif ree akka Ahaa waan ani ammallee waan na wajjin deemis siin jedhee fi maallaqa sanatu waan biraa godhaaf. Iyyuu bakka hatuuf iyyuu ati tatee iyyuu bakka Firdoos ati tatee iyyuu bakka. Ee akkasuma jedhee afaan baasisi. Ati tatee iyyuu afaan baasisi akkas jedhi malee ani duuba maal gootaa waan agartee haasoftu. Achi laala tachi waan kana. Eenyu tati tate wanni si fudhate siin jedhe duraan. Ani eega hattuun fudhatte iyyuu waan kana gimmaasha gimmaasha baasna siin jedhe ati anamma si tate siin jedhu jira duraan. Ani barka garaa na nyaatu idammaan ani qabu maali? Waan kiyya an ofii kiyya waan kana na godhi jedhanii yoo waan sun hin ta'in eegas immoo itti gaafatamummaa fudhatu. An dhiyoo kana maallaqa namni 10,000 sitti ergi fooziyaa kenniif naan jedhan. Nambara ani irratti siina qudha gongortee natti ergite maallaqni gara biraa tare. Ammallee anatti itti gaafatamummaa fudhate sanillee an akka faluu yadaa ture sun birrii sun deebi'uu baatte. Ammallee ID keetiin dhaqii maallaqa nu fuudhi hattuun osoo na ajjeeste maallaqa kana narraa fudhatte. Amma damma gimmaasha gimmaasha an idammaan kiyya maal ani yooma akkana waan numa akkana kanatti sinaa seenuu baadde yoon. Hai, idaan Duruma qabu iyyuu maali? reewa maaliif ani hin fedhuu naan jedhin sababaa Ani fedhu hattuun akka narraa fudhattu beekaan akkamitti ani fedhu si ta'e si gargaaru Barbaasi ani. himuu ati sababaa guddatte uumamarraayyuu sababaa guddatte waa Sababaa guddatte naan jedhin Anaa sababaa foozan. guddatte malee ati biran keetti sababaa guddatte yoo namni waa wayii sin jedhe dura akka waa waan wanni sun taatu beektu wahii ofirraa dura taasofta usteetuma ofirrumaa akka waa wanni kana Duuba biyya hin beeka. Hattuun akka ittiin namarraa fudhatu jirtu hin beeka. Maal ballismee ani maal? Bakka gimaasha gimaasha kafalaa sin jedhee bara wanni nu goonu hin jirtu miti. Ani idaa qaba qoy fooza idaa qaba. Mallaqni hagami soddomii hagam soddomii. 36 fi wamaama. Bas gimaasha gimaasha kafalla maal wanni birii bakka aaree wanni biraa kan goonu hin jirtu turee akkam godharee ani illee eessaa fide sabba kiyyatti fide kafala. Duubaan eessaa fidee kafala idaa qaba ani. Ani bari idaan Bakka qabu ati bari. darsa kan keetirraa fuudhiree. Eessaa fudhamaa inni maa idaan kara kafalaa deemuuf inni. Duban akka falaalee ammaan kana nan gaggatee duuba. Boos namichumatti dawwalati kafalisiin hin jedhan namichumatti dawwalati birriin Isolaati illee dhahee si dabarsaati baalagee. Kai kai keessaa. Godhu nyaannu kanayyuu kanayyuu nyaanni garamii bitee kaallee ballee shika. Har'a Mada duba ammaan kana namtichoo nama maal jedhee dawwala mee amma akkam jedhaa isa iyyuu dhiisi anummaan mannu maal jedhaan. Nyaataa dhiisi waan waan birriin ni badde birriin akka baddu hin Isi beekan. birtoos ni baddee Naayiroobii Naayiroobii akka baate ni beekani. Qalaalii nama biraatitti. Ani isaaniif waan xiqqaadha kun baakshiluf waan guddaadha malee birriin isaan biyaansi waan sa'aatii takka keessatti argatu danda'u kan dalagee nuti garuu Sa'aatii takka miti, ji'a afur shan sagalan argatu hin dandeenyu birrii hagana. Hasbunallah wa ni'mal wakiil. Isiin intala rabbii kiyya fayyimayyuu qabdi. Namichoon namaa beesee isaa fedhe daqiiqa 5 haa argatu daqiiqa 10 haa argatuuti. Wanni kun haqa namaatii mii? Namni kun Ani afaan yooma kana kana namaa maaliif fedhaanii? jedhee hattuu narraa fudhate rabbillee kana gaafa osoo ofii nyaadhe malee hattuu fudhate barkan. Amma ishiin maandee si erga jedhee meeshaa ayyee maandee yoo erginii ni fi fi namichoon kun maaluma naan jedhame firdoos yaadi mi'a tummaan iyyuu aqlii kan kee keessatti hayi ichi liji leebaa laata wanni borganama naan jedhe hoo maal isti millaal. ሌባ ነው እንጂ እዚህ ሀገር ያለው እኔ ሌባ አይደለሁም jettaan kaa itti himta. Hai ani silkii isaa naa kenna natti himaa yoo inni didee bakka homaa gochuu hin dandeenyu gaafa ani sii ba'ee biyya faranjii dhaqee achirraa dalagee birrii kafaluuf hin kafalaaf haqa namaa yoo taate Ganaa haqa gaafate dalagdee achi ergituu fi kaadha hin kaan nuti Homaa godhuu hin jennee. danda'u ree homaa godhuu hin danda'u ree haqallee Isa rabbiin dhiibna gaafa akkam qabaadhe yaadda kafala. laakiin. Akkam yaada ree foos? Fardoos barate uummanni duraa si yaada jennaan as duuba as yaadda Oh, oh. kaate. Foos naan arrabsinaan badii An si arrabsuu hin deemne akkam akkam jetta. Biyya faranjii ganaa biyya faranjii dhaqee dalagdee gaafatiin dalagdee Ee amma qaburee haqa namaa yoo taate rabbiin irratti kan hisaabu taate gaafa asii baheet ni jedhe gaafa maallaqa argadhe asitti argatu hin danda'u hin kennaaf birriisa. Yoo mootiyyuu amma gartee an kenninaan jedhan minam fadha fidee dhufee hin karchallee naasee hin soo danda'e. Hidhaa naa fide yoo danda'e hin qabu birreen. An hatta gimmaasha miti nuusa illee baasuu hin danda'u amma nuusa ruubii jaalatte jibbitee idaan qawwaan. Anis daa qabaa miiraa ammaan kana kati gaggattee kaffaluu. Fooziyyee anatu agartee nama gargaara jedhee gizee marra rakkootti seena. Nama gargaaruuf jedhee ka waan takka hin arganne Isii fiddoo bu'aa takka hin arganne rakkoo keessa seena. gargaartaa. Si gargaarere Maal na gargaarta? maallaqa dhaqee asii laffa'ee sin achi dhaqee maallaqa ID kee asii fuudhu sumaan qallaadha. Amma naa fuudhee yuuree hattuu kennitee dhufte. Ta'uun koo silaafuu. Mee maandeet maaliin hafuuti hattuu kennitee dhufte dhaqxee hattuu ifumarra hoo sadaqaa jettee ni biraa dhufte iyyuuti fi ishii takka kaa'atteeti ni. Look, silaa laal, silaa foos agartee agartee nama biraa taatee silaa haadha sii taatee kun obboleettii xiyyeeffate maal jettee beekta atuu kana gahan naa galte. Maallaqni haa badu. Atummaan ka fayyaan naa galte hattuu biyya tanaa jalaa baatee Wayi kan hattuu amma waan si goote baal ati dhaabata na Duuba silaa anti ta'e amma ajjeesti barattuun. Atilleen diddaa diddaa fiyyuu. Maaliif jaree? Fuutee hodhottee inni ofirraa biraa Horraa ani deemte waan biraatti allaattii. sana gaafate waan biraatti nutti kenna hattuutti. Inkwaan. Akkas reefaa xallifaatti hin kennin. Hattuu haadha lamaa godhattu. Waan biraatti itti kennaa itti baal. Ee ka waan biraa waan qabu sun irra jiraatee waa waa qabaadhe maallaqa biraatu ittuma kennaaf jechuu barbaade isin amma dubbiin jallisiniiti. Rahmaanii kiyya hosiman na godhe baran. Walaa Firdoos gaafa seen saayibee badeenu. Na dhiisiree saayibummaa ta'e na dhiisiree saayibee badeenna. Nama dhama'aa keessatti rabbi na agarsiisa. Oh oh ana arrabsin ammoo birrii kana jettee inni ishee dalagee sii kafala na arrabsin. Dalagee si kafalaa gaafa dalagee kafaltu namicha nama taa'ee Hin dhaluree amma hin dhaluree amma dhaluu qabu waan isa fidaa. Hin dhaluu miti kajaarsa kan keetti irraa fuudhi Nama gimmaasha. yakkish maayidaan ni dhagama. Ati keetirraa fuudhee barbaadde ishee. Dhukkoo gimmaasha illee ni soqaree gimmaasha illee ni soqi. Firdoos qalliitti hin jiru bara. Waan qal'isii sila qal'isii fakkaata miti kiyya akkamitti akka gartee aaru jiru ana beeka. An maallaqa bade osoo hin taane kan aarsu jiru jecha keeti amma. Anam hin beeku waan godhu beezee namaa deema. Atillee jina irraa deema chii nyamnyamii kan keenyaa dhiti. Amma beezee nuti nama maal jedhaan anam maal kan. Hoo birri kan ta'e hoo narraa birri kan ta'e hoo. Walaa Firdoos waan akkanaa kan qalbii kan walaa. Alla viidiyoo waraabame fi waraabamne hin beeku garuu silkii akkatti ka'e hin beeku. ተበላሽ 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 የስ አማክ ስልኪ ካሜራን akkam akka jiru hin beeku walla foziye habibti yaasii Guyyaa argadhee akkanaa kana mina eegullee kan agarteetiin nama na eega jedheetiin si erga dhullee ati waama gootu dhabduu mi laakiin. Laakiin rabbi hin sodaattu silaa. Aan duba rabbitti maal sitti maal balleessan maal sitti balleesse rabbi piraankii hin beeku rabbi qalbii hin beeka iyyee sitti qalladi sitti taphadhaan gisee birrii kan ati naa fuudhi naan jette raayii wanni takka sammuutti na dhufne piraankii tana malee. Dhiifamaayee tawakkal gisee poolee naan jedhu maaliif narraa dhorkite? Maa siin jedha iyyuu poolee inni silaa Maarree ajaa'ibu si silaa foos dhuguma rabbi agartee birriin tun badde agartee gimmaasha na kafalchiisuu addaa iyyuu. Gimmaasha na kafalchiisuu addaa mi silaa silkiin tun Silaa dhugaan kam godhe? maallaqni kun bade. Silaa akkam godhe Firdoos? Akkam godhe? Eessa abbaa kiyyaatti fidee kaffalaaf? Ani kanaaf amma booda barumsa guddaa fudhadhe sababnis yoo agartee birrii erga malee dhaqee hin fuudhu sababa deellee gimmaasha kafala waan ta'eef ani idaa qaba. Galatoomi habiibti. Anuu si jalaa nafuu hoo? Mudhii hidhadhee si jala fiiga malee naa. Akkasitti dig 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 jedhee akka dulloota wannii kaana ammaraattu si fidee kennee taa'u. Allah Allah Allah. Alaa kulli si argadhe. Naari. Lammata laakiin ani iyyuu sin erguu sin jedhee bara kophaa kan kee. Silaa namni na ergayyuu. Namuu silaa eegasiin baddee. Aara Silaa baddee namni amanatti argatu hin jiru. anuu si dhiisee hin deemu sababni osoo birriin tun badde wanni hin beekamu inshuraansii hin qabu wanni biyya kana. Kanaafuu haadha tiyya si qabadhee deemee gan wajjin ganna malee gaafsa ukkulii kafalinaan jettuumi hin jettu. Amma laalee yaa ukkulii na kafalchiistee Amanee dhabe. kana booda deemaa laal. Borsaa mitiiti. Hee? Qarxaasii durii ka biyya kana san beektaa miti. Isa fudhadhee arbatti hidhadhee si jala kaa'aa as jala kaa'adhee akkasitti deebi. Ammallee beesee namaatiin anu si jala hin deemu akkasitti. Maraattuu tasaati. Alaa kulli haal si argadhee akkasi daawwattoota kiyyaa piraankii ajaa'ibaa akka godhe abdii qabaa waan hanga dhumaatti na hordoftaniif hedduu galatoomaa warroonni chaanalii kana haaraa taatan like share subscribe godha warroonni haaraa warra duraan jirtanis waan hanga dhumaaf na hordoftaniif hedduu galatoomaa isin jaaladha Ati poolisii maali nagaan naa jedhti? tura nagaan nagaa jedhin ummataan Nagaa hatti like share subscribe godhaa laakiin irraa kaffalamna wallaahi nagartaa. bye bye. Nagaa na tura.